Sorry ass DJ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaalattoota fi kabajamtoota ilmaan Oromoo kan YouTube Jamaaluu TV jalatti argamtan hundumti keessanuu kan fayyaa keessanii nagaadha. Alhamdulillah nagaa kooti. Hadda aappii bareedaa tokko nisii qabadhee dhufe aappichi yeroo halkan dukkana keessaa silkii fayyadamtan ija keessaniif baay'ee isin fayyada. Silkiin ijarratti baay'ee rakkoo guddaa fida. Rakkoo kana furuudhaaf immoo halkan dukkana keessa jechuudha. Ifti isaa hundi isaa jechuudha. Ifti mobaayila keessanii irraa isin laaltanu gara ija keessanitti gatii seenu jennaan mataa keessan keessaa as argisee jedha jechuudha. Ifti mobaayilaa jechuudha. Kanaaf aappiin kun immoo baay'ee natti tole, anatti iyyuu buufadhee itti fayyadamaa jira. Gara aappicha tuttuun dabarfatiin namoonni yuutuubii kiyyaaf haarawaa taatan yuutuubii keessanii seentanii eega itti seentanii booda bakka seerchii duwwaa kanarratti Jamaaluu TV jettanii barreessitanii Jamaaluu akkasitti haala kana yeroo barreessitanii achi booda search gootanii kun haala kanaan isin baa profaayiliin kiyyaa jechuudha. Profaayilii guyyaa gubbaa kanarratti ni rukuttanii gadi cuqaastanii haala kanaan fakkeenya nama waan subscribe godhee jiruuf haala kanaan isin baa isin bifa diimaa kanaan isin baa isin akka kana yeroo isin bahu subscribe gochuudhaaf na bira dhaabbadha. Viidiyoo hanga dhiisaa jiru kana jaleetti kan jiran illee laayivii illee ni jira. Galtanii ilaaltanii laayikii gootanii koomentii kaa'uun hin dagatinaa isiniin jedha. Haala kana eega gurraachistanii booda mallattoo bilbilaa fuulduratti isinii baati. Kunoo haala kanaa jechuudha. Isirra ni rukuttanii yeroo tokkoof kana keessa bifa sadiitti isinii ba'a. Kan ol jedhu kan irra keessoo kan irra keessanii ol irra keessa yoo keessan viidiyoon hanga dhiisu bifa ho'aadhaan takkasuu daqiiqaa turiin jechuudha. Isin bira qaqqaba haala meeseejiitiin yookiin immoo notifiikeeshiniitiin isin dhufa jechuudha. Isarratti ni gootanii haala kanaan amma gara aappichaatti isin dabarsaa. Aappichi kun akka isin argattanu kana aappicha aappii lama buuse aappii tokko keessaa isin agarsiisa. Tokko diskiripshinii yuutuubii kiyyaa jala viidiyoo kana jala isin kaa'a, achirraa argitanii buufachuu ni dandeessan isin jedha. Mee keessa gallee haa ilaallu. Tikkoobsa era haga kanaan bu'ee jedhee ka'ee agirii kan jettu rukuttanii achi kaatanii okay open bani jedhaara. Achi kaatanii asirratti ni kennitanii fi asirratti haala kanaa eeganii isinii bahee haala kanaan jechuudha. Ni argitanii yaada kunoo bifa kanaan jechuudha. Haala kanaan isinii hojjeta jechuudha. Kunoo nu argitanii yaada ani yoo haala kanaan ni argitanii yaada kanarra kunoo mallattoo bifa baatirii keessan irra keessoo harkiftanii achi butanii as buttanuun isinii hojjeta. Amma fakkeenya kunoo akkana gootan dukkaneessa jechuudha. Haala kanarra keessanii buufachuu ni dandeessan jechuudha. Fakkeenya kun jechuudha. Jarreen kun baakgiraawundii bifa barbaadan kaa'achuu ni dandeessanii. Kanarra fakkeenya kanarra kaa'adhaa, diimaa kanarra ni kaa'adhaa, bicaa kanallee kuna bicaa kanarra ni kaa'adhaa. Kanarra jechuudha yoo keessanis kan barbaadan kaa'achuu ni dandeessanii. An fakkeenya kanarra ni kaa'adhaa kan ija kan kootiif ta'u jechuudha. Haala kanaa jechuudha. Gadi xiqqeessitanii jechuudha. Yoo kana gootan jechuudha dukkaneessee yoo kana gootan parsantiidhaan isinii kaa'aa suutummaa jechuudha. Mobaayilli ija keessan halkan yeroo fayyadamtan baay'ee sa'aatii dheeraa waan irratti fayyadamaattanuuf mobaayiliin rakkoo guddaa namarraan ga'a ija keessaniif jechuudha. Appilikeeshinii kana buufadhaa itti fayyadamaan isiniin jedha.
baay'ee bareedaadha appilikeeshiniin kuni. Ana hedduu natti tolee hedduu tokko amma tokko natti tolee buufadhaa jechuudha. Haala kanaan jechuudha dukkaneessitanii bifa kanaa yoo ilaaltan hedduu namatti tola jechuudha. Waan argite yaada haala kanaan jechuudha. Haala kanaan dukkaneessee akka isin barbaadanitti jechuudha. Akka isin barbaadanitti isiniif hojjeta. Buufadhaa itti fayyadamaa isiniin jedha. Haala kanaan jechuudha. Ni argitan yaada ono haala kanaan mallee kalarii illee jaletti kan barbaadan irra kaa'achuu ni dandeessan jechuudha. Appilikeeshinii kana description jedhan isiniif kaa'a achirraa buufattanii itti fayyadamuu ni dandeessanii. Akkan jabaadhee appilikeeshinii haaraa isiniif hojjedhullee laayikii gochuu koomentii naaf kaa'a isiniifan hojjedhaa waan barbaachisaa waan an beeku tokkorraa isiniin jedha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh isiniin jedha. Jabaadhaa isiniin jedha buufadhaa itti fayyadama. Video kanallee subscribe namoonni YouTube kiyya hin beekne subscribe na gochuun irraanfatina. Video kanallee like gochuun irraanfatina isiniin jedha.